السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفونا جالتم تطاف كبجم تطوم موتورو زر جرتو بجزرات تنسين جتة عمل مش عدا وان حارة وان ببريدا كإسن جالتني كبدي سنين يا نجرة السنين اللي كجالتها نبدي سن الرقابة مشان مو مش عبا بريدا meeshaa babbareedaa qalbiin keessan isin jaallattu guutuun guutuu isin qabadhee dhufee jira. Kinoo distii maajikii illee isin qabadhee maajistikii isin qabadhee dhufee jira. Akkana fakkaate distiin kun baay'ee oriijinaalii fi baay'ee jaalatamaa kan ta'e jechuudha. Kidaanii feermuuzii irraa. Kidaanii feermuuzii daa'imata barbaadanii makarajii irraa jechuudha. Makarajiin kun makarajii babbareedaa fufurdaa oriijinaalii tokkoffaa ta'een jechuudha. Biraandii isa ta'een distiin kan barbaadanii maraxattanii jechuudha. Distiin inni isin argaa jirtan kun distii qabaa maxabashaa gara jidduu keessaa qabaa. Gubbarratti ammoo moqorqoraa qabaa. Moqorqoraan babbareedaan faashina ta'e jechuudha. Diizaayinii addaatiin jechuudha. Akkana fakkaatu ko aananii barbaadanii. Ani barbaadanii dhadhaa yoo namoonni dhadhaa jechuudha. Kitifoof ittiin fayyadamuu barbaade aanan dhadhaa isin dhimbii bullee hin jira aanan makarajiin jechuudha. Hiikaa oriijinaalii jechuudha. Hiikaa oriijinaalii bareedaa tokkoffaa ta'e qabadhee isin dhiyaadhee jira. Ka jaalatan abdii qabaa isinillee yoo jaalatan irraa shurshut godhaati keessan na dubbisuun irraanfatinaa isiniin jedha. Na dubbisuun irraanfatinaa isin jedha. Meeshaa kanniin ammoo akka isin jaalatanillee abdii qabaa. Meeshaalee meeshaa bareedaadha. Meeshaa oriijinaalii. Meeshaa oriijinaalii meeshaa babbareedaa akkana fakkaatan kana kottaa bitadhaa isiniin jedha. Meeshaan kun meeshaa oriijinaaliidha. Meeshaa tokkoffaadha. Meeshaa biraandii jedhame jechuudha. Isa tokkoffaa kanniin sarvisii nyaataa namoonni barbaadan kinoo akkana fakkaata. Meeshaan qabadhee isin dhufu ammoo yookaan ammoo fakkeessuuf odeessuuf osoo hin taane dhugumatti meeshaa oriijinaalii meeshaa babbareedaa isin bita. Kidaaniin kun bifa adiidhaan dhabamee ture. Kidaaniin bifa kinoo rooziin kuni amma dhufee jira. Rooziidhaan dhufee adiidhaan miti. Namoonni baay'een nagafataa turtanii. Kidaanii irraa wanti barbaadan kinoo kidaanii babbareedaan distii irraa. Hiiqaan oriijinaalii wallaahi asirratti biraandii ta'e jechuudha. Maashina shunkurtii daakurraa meeshaan as keessa hin jiru kinoo qorqoraan kunniin akka jijjiiru argitanii. Ijoolleen baay'een meeshaan akkanaa Itoophiyaa waan hin jirretti fakkaachuu danda'anii hin jira. Meeshaan isin barbaadantu jira. Biraandii ka ta'e jechuudha. Meeshaan kwaalitii ta'e seeftii ofii eeggate meeshaa babbareedaa jira jechuudha. Isin aananii kanallee namoonni barbaadan yoo jiraate akkana fakkaata jechuudha. Ka aananiiti. Meeshaa babbareedaa namoonni barbaadan burcuqqoo warqaammaa diizaayinii barbaadaniin argachuu hin dandeettan jechuudha. Meeshaan babbareedaan kinoo akkana fakkaata. Kun maashina shunkurtiiti. Namoonni barbaadan keessaan na dubbisaa lakkoofsa bilbilaa kiyya hin qabdan. Irra deebi'ellee namoonni hin qabnellee irra deebi'ee isinii kenna. Namoonni ammoo kuwwan argachuu hin dandeenye yuutuubii keessa seenaa lakkoofsa fudhadhaati. Meeshaa barbaadan irraa shurshut godhaati keessan na dubbisaa isin jedha. Maashina juusii akkana fakkaata. Makarajiin kun baay'ee bareeda. Makarajii shaayitii akkatti bareedu argitanii. Namoonni meeshaa akkanaa kanneen barbaadan keessan na dubbisaa isiniin jedha. Yuutuubii keessa seenaa lakkoofsa kee fudhadhaati isinii kenna. Ammallee keessan na dubbisaa meeshaa akkana fakkaatu bareedaa kanneen dafaatii bitadhaa. Meeshaa akkanaa kanneen dafaa bitadhaa isiniin jedha. Meeshaa babbareedaadha. Meeshaa qalbiin keessan isin jaalatti jedhee meeshaa baay'ee ofii jaaladhe wanti isin fidu guutuun jechuudha. Waan ofii kiyyaa jaaladhe waan bareedaa waan qalbiin kiyya jaalatte isinillee jaalattan jedhee isin fide maxabashaan kinoo maxabashaa kanneentu jira. Maxabashaa babbareedaadha. Ka duraan waraabee irrattillee kinoo kunniin illee jechuudha. Maxabashaa babbareedaa maxabashaa haarawaa namoonni bitachuu barbaadan keessan na dubbisuu dandeettanii ka barbaadanii maraxachuu dandeettanii. Maxabashaan kunniin maxabashaa biraandii jedha. Maxabashaa oriijinaalii jechuudha. Maxabashaa kwaalitii isaa eeggate jechuudha. Maxabashaan kunniin maxabashaa babbareedaadha. Kamaal kana qofaa miti meeshaa baay'eetu jira jechuudha. Distiin kun osoo ol fuudhaa jettanii ol hin fuudhamu baay'ee furdaadha. Oriijinaalii waan ta'eef jechuudha. Distii maajistikii kana bitachuu namoonni barbaadan keessan na dubbisaa. Durallee bitee jira yuutuubii irratti jechuudha. Nama lamaaf bitee jira distii kan. Nama lama moo nama tokkoof biteera. Nama tokkoof bitee jira. Hiiqaa babbareedaa bitamee hin jirrellee as keessa hiiqaa baay'eetu jira. Hiiqaan haaraa gale keessattuu moqorqoraan kunniin haaraa gale jechuudha. Siinii bunaatii kunillee ka barbaadanii jalqaba irratti siinii jalqaba irra waraabee sunillee siinii babbareedaa siinii oriijinaaliidha. Isa sanniin ta'e kanaan ta'e ka barbaadanii maraxachuu dandeettanii. Gingilchaan kun jechuudha ka paastaa fakkaataa garuuyyuu baay'ee guddaadha. Baay'ee guddaadha. Wantoota akka kennettoo homaa kanallee bibuu danda'a baay'ee guddaadha. Hagam guddatoo isin jedhe akka malee guddaadha. Wallaahi waan guddaadha. Inni akkanaa kun ammoo yeroo baay'ee hin argamu. Inni kun baay'ee guddaadha. Yoo diqqaate paastaa haga afurii hin xallala jechuudha. As biratti kinoo saanii shoorbaati. Saanii shoorbaa kanneen irra deebi'ee isin waraabee jira. Nama baay'eellee bitee jira. Saaniin kun baay'ee jaalatamaadha. Baay'ee bareedaadha. Asittuyyuu Shashamannee keessattuyyuu boota tokkocha bicha argama jechuudha. Saanii shoorbaa kun boota tokko qofa argama. Gatiin isaallee dabalaa deemaa jira. Wanti bakka isaan taa'u hin jiru. Xumura isaa hiiqaan akkanaa babbareedaa.
latamaa irra deddeebi'ee wanni jiru kun deebi'ee dhabamuu danda'aayyuu yeroo baay'ee saanii saarvisii warqaammaa kanallee jechuudha akkana fakkaata. Namoonni barbaadan meeshaa akkanaa kanneen jaalattan taanaan keessaan teelegiraamii ta'e waasaappii ta'e iimoo ta'e na argachuu dandeettu meeshaa kanneen isin ammoo meeshaa jaalattan bicha iskiriipshoot godhaati na ergaati malee hiiqaa babbareedaa kanneen argachuu dandeettan jechuudha ana jalatti argattanii meeshaa babbareedaa kanneen ana jala argattanii sufraadha jechuudha. Sufraan kunniin lama tokko karaa kabootiiti tokko ammoo kan nyaataati jechuudha. Sufraan kun diizaayiniin akkuma isaa diizaayiniin isaallee garagara ta'e guddinni isaallee akkasuma garagara gatiin isaallee garagara jechuudha. Garuuyyuu sufraa baay'ee oriijinaalii babbareedaa ta'e jechuudha. Ka 1,100 jira ka 2,000 homaatu jira jechuudha. Gatiin isaallee akkasuma garagara sufraallee garagara. Inni biraa firiijidha. Inni guddaan sirrii isin beekuu qabdan firiijidha. Firiijiin darajaa qaba. Firiijii mata'ee fi miti. Firiijii yeroo maabiraatiin baddu maabiraatii of keessatti aquxaaxaree ofiitii bakka maabiraatiin baddetti illee hojjetu jira. Firiijiin kun sadarkaa qaba. Akkuma litiriin isaa garagara ta'e firiijiin oriijinaalii fi kaantu jira jechuudha. Akkana laaltanii beekuu hin dandeettanii namooyyuu oriijinaaliitu biraandiitu jira ka biraattu ka gatiin isaa qinnaasheetu jira. Isa guddaa firiijii kana sirrii of eeggannoodhaan bitadhaa zim jettanii firiijii argitan hin bitina. Gariin garaa keessatti illee kinoo moqxaaxaraa qaba jechuudha. Ka ofiin of moqxaaxaraa ofii of aquxaaxaruun qaba. Ka hin qabne jira ka gariin ammoo ka shittaa ofiitii shittaa hafuura jechuudha. Hafuura balleessuutu jira. Ufittiin balleessu qaba jechuudha. Firiijii kana sirrii laalladhaa bitadhaa. Firiijiin ammoo akka biyya alaatiin laaltan sanii miti Itoophiyaa keessa firiijii aynata garagaraatu jira. Jechuun firiijiin yoo akkana laaltan birriitti keessanitti baastanii bittanii booda ammoo waan hin taane isin jalaa ta'uu danda'a jechuudha. Hiiqaa hin taane isin jalaa ta'uu danda'a. Sirrii laalladhaatii nama sirriitti amantanii irraan bichisiifadhaa malee calliftanii hin bitina. Garuuyyuu gatiin isaa birrii guddaan bittanii kaatanii booda ammoo waan hin taane hin ta'inaa isin jedha. Isa biraa televezyiiniidha. Televezyiiniillee televezyiinii babbareedatu jira jechuudha asitti kinoo. Warroonni gaafataa turtan isinii fidee jira. Abbaa inchi 55 43 32 fi 24 irraa akkaataa isin barbaadan gatii isaa wajjin qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Namoonni gatii isaa beekuu barbaadan meeshaa ammaan gadi isinii dhiise kana guutuu jechuudha. Kinoo asitti siliindariillee gadi isinii dhiise jira. Namoonni meeshaa kanneen guutuu isaa gatii isaa beekuu dandeettan xallalaa bishaaniirraa keessaan lakkoofsa bilbilaa kiyyaan keessaan argachuu dandeettanii gatii isaa ta'ee waa hunduma isaatu hiiqaa oriijinaaliiti kanneen jechuudha. Qabadhee waan isin dhufeef akka isin bitattanii fi keessaan isin hima lakkoofsa bilbilaa kiyya qabadhaati keessaan na dubbisaa isinin jedha. Gatii meeshaa kanaa guutuu namoonni barbaadan isiniif hima jechuudha. Ka bitachuu barbaadan qofa keessaan na dubbisaa isinin jedha. Lakkoofsa bilbilaa kiyya ammallee irra deebi'ee isinii kennaa duwwaa 9 72 duwwaa 25 19 irratti